Mee rabbii jedha video kana dhageeffadha waan milishaan qotee bulaa miskiina gootu mee dhageeffadha. Tole mee maaliif mana keessan kana guban? Gibira gabbaraa hunjanii gibira sanin gabbarrennee yoggaa gadi baanu umne ittisaa jiranii milishaan ol gala ittimee ol deebanii. Kan gube eenyu mana keessan kan gube kan gubsiise eenyu? Kan gubsiise Dibaaba Tolchaati. Dibaaba Tolchaa maalinni? Milishaadha? Milishaadha. Tole. Milishaadha. Isaan beeku. Umne ittisaa jedhee mucaan kun umne ittisaa jedhee ol deebisee argatee gibira san nu kaffalchiifnee mana sana bitee alaaqasiisa. Dura gibira fidaadha? Dura gibira fidaan hin jedhe. Sababa gibiraatiin mana gubaachu? Sababa gibiraatiin mana gubee gibira sanii nurraa fuunee ol deebee warratee kuni mana milishaati mana umne ittisaati mana umne ittisaati jedhee warratee ol deebee aadaa jedhatee waraana mootummaa sana ol deebisee warratee abidda itti nulaa kaa'an isaan mana seetta abidda itti nulaa kaa'an mana kanatti kana. Gibira sana hin kaffallu hin jenneen ni miti isin? Hin kaffallu hin jenneen gibira hin kaffallu hin jenneen hin kaffalleenni birrii fudhadhaa ammas hin gawannaa fudhannee gabbaane gahee keenya nutti maa jenneen gahee sanii beena kan kaannee muru bira warra bulchaa keessan bira sin ayna birrii keessa nama qabda fudhadhaa koottaan hin jedhe fudhan hamma qabnu fudhannee gadi itti baanee tammanumatti ol deebisee irratti kun girma mana ittisaa jedhee ol deebisee waraana mootummaa san abidda itti nolaa keechisiise. Mana meeqatu gubatee amma manni keessan? Manni kiyya mana guddaa kan wajjin mana lama. Mana lama sin jalaa gubate? Mana lama. Kunimmoo mana tokko. Humna isaa kun mana tokko inni immoo. Walitti mana meeqatu gubate? Mana sadii. Mana sadii bakka tokkotti. Mana sadii gubate meesholiin meelaa gubate kan inni likki isaan beekamu kan meesholiin baay'eedha kan kafanni saaxiniin kafanni kutaan minaan wanni gubatiin hin jiru kan wanni as keessa hin jirre hin jiru. Waraanni mootummaa waliin jira? Yeen wajjin jiran kaa'ee isaanii iyyuu ta'ee nu dabaddabee giddeen itti keechise isaanii miti odoo kadhannu maal balleessaa hin qabnu.